خان ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يعني من آية قالوا ما مو قبل ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بكجيرا نشوفها فتوك جان أبو نوفا جراتني ميقا سيك نوفا برختني هي دولاركم ترب الله أكبر تن في ترب الله ما شاء الله تاجم مچو كار اجم مديهم بيك والله الله أكبر الله أكبر ربنا كما تاول نقب دنتي متى كيسن اللي سنحاك بندك أكا ورثتو قالوا ما لفتو بيت جتن لا ولد دوسني بينا هي أكا قالت سني قالوا دبرخنا ربي نمري ثاني نوفا ديريسو نوفا قالنا عرفت جهمان إسان الراحة فقدتو تكنزلت خيرين هندي إسان برتي ولدت نوفا قبمتو همتون هندي إسان هاديستو إبليس في شيطان في غرتي بطو في شيطاني هندي إسان هاديسو إن شاء الله نوفا جراتنغا أنت نانقبا أكم جتا ورّي قالوا ما لفتو بيتا جتن أكا سريد أنتو كاني لكوان سني سني لكوينو أكاسي أنكو بلاخي خنا تلا ميتا تيجي كرجال شو كاميرا شمالون خيال بلاخي خنا فداوا ما في دني متى سمانو كما أدبي تنا ربي أدوي ربي شيشم نراغو دومي خدو أتيكاتي نيول بيمي أتيكاتي نيومي إيسا جرتا come up أغوبران سيركبا أسبيمي أغوبران سيرك أتيكا لال وان سيبدا نبالي مخاقارا يجرسو ما بالكفا مخاقارا دبدا أتيكا يلا go والله أتيكا نابدي سامي إسيد أرتي لكاوا أتيكا أكم قريتي سيكر سيساقا obboleetii Tareezaa faadha amma maallaqa kaasha kan oli qabdee fidde laal. Delivery. Shukrii jaaniin. Thank you wallahi. Amana boon dandeenye fiddee dhuftee. Galatooma jaadaan. Allah galatooma isin hundinuu wallahi isaanii. Akkana sirra kan nam 15tu bari. Oh my god. Kuma meeqa fiduu danda'a kumni 15 namuma 15 bari. Oh my goodness, wallahi, alhamdulillah. Akam? I am very honored. Like I don't Ajaiba. know what to say. I don't even know how to express myself than saying just thank you. Nagalatoma Sininja. This is just more than what I can ever imagine. And Nemni will be at Abachuda, will if Jirachuda, Malin. Like Sif Jirajachuni is like more than anything to me in this time right now. In Habu Rashida, in Queen Hararge, I don't know how to thank you. Galato Majana, Duga like and Queen Obrale, you know, Hunde Isani. Obaleti Queen Obrati, Dolara Kum Torbasifide. Thank you. Cameron Kenya Khanis. ولتي كابانيتي دولار كم شمفدني كوما كودا سادي يشو أستيس. Thank you. I just wanted to say. نيتا وتاني شوانا نارجع نيجي نقولي سنين جوبر. I don't know what to say. والله galatoma na galatoma and asirratti wanni takawani. Very raba. Ni dubartiidhaan siifin jira nuti waliif siif jirra jechuuni dhufnee dhaadachuu osoo hin tahin akka obboleeyyan keenya kabiraatilleen akka hubatanii namootan biraatilleen akka waan kana understand godhanitti nuti dhaadannoo osoo hin tahini like akka dubartiitti dubartiin kanaa olis godhuu ni dandeenya wanni fedhee si cabsee and see getting debisu like you know you can be able to stand at your own as a woman and walin yo wal cinaad dhaabbanne dubartiin hundinuu jechaadha yoo wal cinaad dhaabbanne haqa keenya san mul'ifachuu ni dandeenya kanaafuu warroottan biraatillee warri gama duubaa jirtanii dubartoonni miidhama adda addaatiin jaalalaan haa ta'u faamiliin haa ta'u waan addaatiin haa ta'u hojiidhaan haa ta'u hojii keessatti miidhamuun haa ta'u bakkuma fedhettuu jechaadha we need to learn as a woman how to speak up for ourselves if irraa dubbachuu obboleettii teetirraa dubbachuu obboleessa keetirraa namarraa dubbachuu mataa keetirraa stand up as
as mataa kee taatee dhaabbattee dubbachuu barachuu qabna keessattuu nuti dubartoonni Oromoo shamarran Oromoo safuunis akkuma jirutti tahee wanni hundinuu akkuma jirutti tahee garuu onni teetiin wanni takka gizee rakkoo qabdu if something is wrong dhiifa manaa godhaa wal keessa laakiin isin dubbachaa jira afaanii. Tifufi yoo onnee teessan keessatti isin dhibee jiraate ifirraa baasuun aadaa ta'uu qabdii jechuu jirti. Thank you. If you're Rabastani, do butchu abdani because if you don't speak up, nobody learns from you. Ati do butchuni, namasi juba jurusi, like somebody behind your back. Also, another person also is gonna learn of it. Namni irrabarata, wahiddu rabarata. Nutilleen irrabaranna. Nutilleen isin irrabaranni jechaadha. Wahiddu waan isin keessa dabartanii waanin amma keessa dabre generation ni dhufus irrabarataa jechaadha. Kanaafuu dubartoonni gizee miidhamte wal cinaa dhaabbachuu qaba. Dubartiin takka gizee gabbaatee aan akkanaan ta'e jettu like you need to listen, you need to give the ear. Namni waan san dhabee qofa osoo hin tahin waa hedduudhaatu irra mudachuu danda'a fayyaa isiit irratti waa hedduu ilmi namaa waa hedduu ta'uu waan danda'uuf jecha kanaaf jecha arraan tana ani sometimes when I sit down and gataa'ee khiyas yaadadhee khabiraatillee yaadadhee khajoollee khanama biraatillee yaadadhee gizeen gataa'ee gizee takka takka gaddee fi bo'uun qaba garuu the same time hingaddu maaliif arraan tana ani jiruun jiraadheetiin gabbahee uummata riyya bal'aatti isinitti obboleeyyan kayyatti himadhee waan kanaan narra gahee wanni narra gahee kun ammoo nama biraatillee akka irra hin geenye jedhee isinitti himadhee arra humaa takka hin dhabne fayyaa guutuun qaba alaamanni kiyya guutuudhaaniin hojjedhaa hojii bareedaan qaba alhamdulillah fuula durattillee waa hedduu waan nama godhuu danda'u tokko jedheetiin amanaa abdillee ifirraa qaba. Garummo arraan tana obboleettii tiyya qananii like personally akka wal beeynutillee she cannot speak up for herself guys isini galee dubartoonni wanni onnee kiyyana cabsu dubartoonni garigari asirra bahanii yeroo keessa isii osoo isii hin beekin ala isii qofa footoo isii qofa arkuudhaan inspire warri godhaa turan garuu rakkina isiin keessa jirtuu fi gadadoo isiin keessa jirtu warri hin beekne isiin lubbuun isii dabarte arrallee garuu gabbahanii still isii irratti judge warri godhanii. And I just wanted to say as a woman, please, we have to stop and we need to stand together and look at justice for her and millions isii qofa osoo hin ta'in warroottan akka isiitillee hedduu warra voice hin qabne jechaarra isiin voice nama takkaa lamallee isii dubbatu ni qabdi warra voice dhabee voiceless there are many out there kanaafuu ajjechaanis dubartii teenyarraa dhaabbachuu qabdi miidhamninis dubartii teenyarraa dhaabbamuu qaba akkasumatti illee dubartoota qofa osoo hin ta'in dhiirtilleen kanuma akkasiin miidhamtu hedduu jira so kanaafuu wal miidhuu walirraa dhaabuu qabna amalee we need to speak up. Every time something happens, we need to stand with each other. Please, justice for Kanani Naja, justice for Kanani. Please, worry Amadurale Hindubatini. Please, Dubata fi family Sani Birabata. Stand with them because they lost their truth. Hanaf nuti akka Oromoti haqaf waan falmannuuf haqa sanirra dhaabbachuun dirqama Oromoo waan ta'eef jecha. Akasin isinin jechuu barbaada nagalatooma and thank you. I cannot thank you guys enough. Queen Hararge, you always inspire me. You have excellent bakka hunda keessa gargaarsanis Habura Shidanis everywhere gargaarsi bakka jiru hundi isinni dhaabbattanii itti fufaa kana olitu godhuuni dandeessanii Nante yenyam misali nachu isin misali keenya jechuun barbaada like you guys are like you and US I don't know what to say to be honest na galatoma na jiraadha hundi keessanoo akkasumatti illee namni na cinaa dhaabbatee khaniin maqaa keessan sidheen isin dhee fi khaniin isin dhayin hundinuu na galatoma maqaa dubartii Oromootiin maqaa dubartii Oromoo Harargeetiin isin jechuu barbaada na galatoma thank you very much Galatoma.
Galatoomi obboleettii teenya wanni isiin jechaa jirtu gabaabumattuuhu nama waa gartee halaala dhaabbattanii keessa isaa osoo hin hubanne rakkoo isaa osoo hin hubanne warri harkan nama laattanii maqaa meeqa namarratti gartee mamaxxansitan if eegaa jattan khayrii namaan ja'a yoo khayriin qabaanne namarraa callisaa jechuusiiti. Akkasuma miciyyoon tuni qananii walitti dhihaatanii hedduu takka walitti dhihaatanii nama saahibaa takko arran tana yeroo isiin akkana taate dhiiroo isiin waa meeqaatu irra gahee gartee biyyee uffattee achi gad jirti. Ani arra dachiirraan jiraa. Anarra lubbuun hin jiraa. Anarra jiraannaan namni siif jira naan jechaa jiraa. Tanaaf miidhaa shamarranii dawaa isiiti. Baga akkas taate. Duraan eenyummaarree tahijeen maarree tana irraa dhiisaa. Maaliif jennaan keessa waan isaanii hin beeytan. Miidhama isaanii hin beeytan. Dhugaan bakka jirtu hin beeytan. Tanaaf dandeeysan cubbuu cinaa dhaabbadhaa cubbuu san gartee akka jibbitan cubbuu akka rabbiin jibbetti akka jibbitan taha. Cubbuu irratti immoo warri cubbuu cinaa dhaabbatee gartee anis fakkii nama kanaati je'ee dhaabbate namni cubbuu dalagee fi namni cubbuu cinaa dhaabbatee cubbuu san gartee leelisu namuma cubbuu dalage san irraa addan jiru. Inni nuuhu cubbuudha. Mataan isaatu namni cubbuu deeggaru. Kanaaf obboleeyyan koo warri asirra jirtan dubbadhaa ka hin dubbanne gartee gabbu'aa namni dubbachuu fedhu yaada bareedaa nuu kennuu fedhu gorsa nuu kennuu feetan. Shamarran keenya miidhamni keessan miidhame keenya warri jettan shamarran haa ta'u dhiira haa ta'u ol bahaati dubbadhaa. Ani amma salaata asrii eegana biraa gahee ture.